ከኦሮሞማ ወቴ ሉጫራ ከንፈልመቱ እንዲሉ ሰበኦሮሞ ዳት ቀብሶን በቆላጅሩ ኑ ቤርቱምቲ አራት ኪሎ ረቲ አራት ኪሎ ረቲ አምስት ኪሎ ረቲ ሶስት ስልሳን ከና ረብሱ ሚዲያ እንኳን ነው ከና ረብሱ አባሩ ፋይኒ ማሊ ወለጋ ቁልቁሉ ላይ ንዱ በጤ አምስት ወለጋ ቁልቁሉ ላ ega asiratti moga oromumma yote sinu chala kam falmatun jiru ujeda na buna rafael oromumma yote sin chala kanawalu gonko manjuru meni dubatum afan oromora yoka dastan jetani awagazdani tumma tawallaga akka afan oromora antajajil akka afan oromora nin qaddasni awagazdani tu asiratti moga erga ummanni of bare amanta sati falmati walun dijijirame gala peri bidani kana jechu ko tif difama oromumma daf dogan sinin jera ani akakoti papasi mana kristan ortodoksi taani argur duu kanafoyu tokko isinida sababisa adunya kana ratti mana kristana kana kan gadi qabe kan gadi qice tokko isinida jechada mali sinin mudama kota mudama jettani papasi sigoda papasi akatatu farisi filade jettani gubbo kan rafudachu muran qaddafamni gocha turtan 4 kilo tis qabsa turre jettan 4 kilo timmo maltu sin qabso sisa serri kana sirritti lalu qaba 4 kilo tu mal qabsa kajirtan nufiyu egambe ignunuti 4 kilo tis romu madaf qabsa jirra jettan isina ba amantati mal qabso fu 4 kilo 4 kilo kan nuti beignu teso motumma federalawa demokratawa etiopiyati isa isanif disna nuti waya manta kenyati isin kan ilallatu wanta man kristana ke sejuru waya 4 kilo miti kanafu 4 kilo da mal qabsoftu 4 kilo da mal futu 4 kilo ti qabso isin gaggesitan malira isin politikenya miti isin activisti party tokko farsu party tokko maqaballe sumiti amma akkanu beegnu techaraga tari duddu bawani sino jetta wan beegne fjetar kana 4 kilo da mal gotu 5 kilo to mal qabsoftani bu anu bustani ga 5 kilo yo jerame moga taklaibe takneti daga mana lubuma wali gala mana kristan ortodoks ta ido etiopia wante achitti moga qabsa jiratan me sin qabsoftani ummata kanaf qabso ke san ke set buasin bustan lafanuga ummata kristana tajajilto talubaf daqoni abaruda qabson gubboda ampapasi sin mursi sajechuda rakkinni mana kristana me qabson chape oromia da sa utina da fatai no sinchange saaji sraach sane sati mame papasi mbeji abaru vaenina yani el kanjedemu gabriel kanjedemu sinodosin imbeku baiti simat medame kajel gobacha fetit kenname kunodu nesine video kanaratti video kanaratti ega abuna gabriel abuna daniel imbeku ubada jede sinodosin ba papasi ke bai simat dode sinin yase anan kan erge abuna danielin imbeku abuna gabrielin himbeku jede sinodo sinier to kona qabadda sitti abuna gabrieli papasi lita wallagati kan sinodo sirum ya mudaman abuna daniel dura abuna raguel jedamani papasi sinodo sirum ya ti mudaman sambod abuna daniel jedamani sinodosi etiopiatin kamudamani dajechar sinodosi etiopiatin kamudamani da lammata jechar lammata mudamani lita wallagatti kan ergamani dajechar umanni wallagasi mate khabajan nuti papasin ken abuna gabrielida abba qamna abba ken yegna nagan gala jedani khabajan kan gaggisani dajechar amma mo sinodosi etiopia mo abuna daniel kan anni beka sinodosi etiopia himbeku abuna daniel himbeku jede ana male jedani isa sinodosin Ethiopia argesimmo isuma ofisani wajjinta ani namicha kana achi ergan kana mo imbeku jechara lala qabadda amas Daniel kunamma misesa sinodosi Ethiopia ti abuna Daniel misesa abuna Rafael fa tigaru abuna Rafael mo sayumbe kode isarrayu angofrachu barbada abuna Gabriel lisa
isaanan keenya abuunuma daaniel kana raayyu miseensa siinodos itoophiyaa kana raayyu aangoo kana butachuu barbaada achaadha gimbiirra argitani ummanni gimbiimmoo abuuna gabreeliin eegaa jira kana malee lammatammoo caffeetu na ergee jedha caffeen oromiyaa erga yoomiitii paappaasii erguu jalqabe ilaala maqaa caffee oromiyaas hin balleessina abuuna rufaa'el kun wanjala guddaadha caffeen oromiyaa gonkumaa paappaasii waa'ee amantaa keessa suuf hin gashuu paappaasii isin ergu gonkumaa jechaadha waa'ee paappaasii caffee oromiyaa ni laallatu kan ergu mana amantaa ortodoksii tawaahidooti bakka gara garaatti kan ergu jechaadha kanaaf iyyuu caffeen na ergee saajinfaa gaafadha maal amma kana hunda odeessuun saajinfaa maaltu laallata waa'ee caffee oromiyaa waa'ee paappaasii saajinfaa nageenya biyyaa eegsisuudha akka kanaaf isin immoo dargaggeessa walitti qabattanii dhuftanii waltajjii jalatti walitti uggurtanii namni waltajjii qofarra jira haala kanaan egaa wanta xinnoodhaan uummata goyyoomsuuf minxaafii waan garaagaraa qabattanii jechaadha yaa har'a asiin minxaafii yoo bittan isin immoo egaa gatii soofaa fudhachuu dandeessu waan ta'eef rakkina hin qabu kanaaf iyyuu haala kanaan jechaadha wanta akkanaa gonkumaan danda'amu caffiin oromiyaa waa'ee sinodosii yookaan waa'ee paappaasii keessa hin galu jechaadha amantaa keessa hin galan isaan. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko nameen kiristoos du'aa ka'ee humna afaan gosaatiin seexanni ni hidhamee addaan bilisa bahee kanaan booda nageenyi gammachuun addunyaa hundumaaf ta'e baga geessan baga geenye kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii kiristoos ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaam uummanni kiristaanaa hundumti keessan lafa jirtanitti nageenyi waaqayyo isinifaa baay'eetu akkam nagaa jirtu kana malee. Amantaa gara biraa keessa taatanii hordoftoota sanbiitubii kan taatan obboloonni koo kanan sin jaaladhu kanan sin kabaju egaa amantaaf kutaadhaan osoo waliin qoodiin gara keenya kan dhuftan akkam nagaanaaf jirtu jajjabaattu alaamanni isaa namni nagaadha nu bira hundumtuu nagaadha galanni fulfinni waaqayyo gooftaa keenyaaf haa ta'u sin biras illee nageenyi waaqayyo inni jiraata nageenyi kiristoosiniif haa baay'atu. Lafa jirtan maraatti arjummaa dhiifamnu haqa keenyaa araarsummaan dubroo maariyaam eegumsi ergamoota kadhannaan qulqullootaa jaalalli duukaa buutotaa hunduma keessan hunduma keenya faana ta'u egaa kun sanbeetuubi egaa xiqqoo fagaanneerra egaa haala tokko tokkodha egaa kanaan booda waa babbareedaadhaan ni dhufna har'a immoo mata duree isaarraas akkuma argitan jalqabas akkuma argitan waan qabannee dhufne kanaan egaa waa xiqqooturra. Egaa waan tokko tokko ni ilaallaa namoota tokko tokko irraa kan hin eegamnes egaa wal sirreessuuf egaa uummannis immoo dhugaa jiru akka baruuf amantaan keenya egaa ishii sirriidha. Ortodoksi jechuun daandii ishii sirrii jechuudha daandii dhugaa jechuudha. Daandii dhugaa boonni nu kaan kanarra immoo egaa dhugaadhaan deemu qabna. Egaa aangoof qarshiidhaaf mul'achuudhaaf of tuulummaadhaan akka abboonni karaa nuuf kaan yookaan immoo egaa seera nuutu mandhiisne wangeela hunda kan caalu immoo. Wangeela gooftaan keenya nuuf diriirse dhiisne akka barbaannetti utaaluun immoo egaa eessaa nu naman ga'u biyya lafaa kanarrattis yeroo fi malee bu'aa tokko nuun kennu ol samii irra gaafa deemnus immoo waaqayyo wajjin tokkoon taanu waaqayyo faana hin jiraannu jechaadha kanaaf maatii kiristoos namoonni har'a taatan sabiskiraayib godhaa siniin jecha egaan maatii kiristoos abbaan rufaa'el abuna rufaa'el egaa ni beektu hundumti keessan iyyuu. Egaa yeroo garaagaraa keessatti egaa isaan ajandaadhuma kan uumanii naannoo isaanitti duraan bulchaa turanitti egaa abbootonni muudamanii turanii qeellam wallaggaattis lixa wallaggaattis egaa abboonni muudamaniiru. Abuna Rufaa'el kan isin ajaa'ibu lixa wallaggaa gimbiitti egaa membera beeksisnaan isaanii gimbii ture egaa lixa wallaggaa ni bulchi ture. Qeellan wallaggaa ni bulchi ture asoosaadha argitanii bakka baay'ee gara Afrikaa kanaas bakka ni qabu natti fakkaate kana hunda isaantu bulcha ture. Egaa uummanni immoo egaa godinni amma na gargaru kuni abbaa tokkoon buluun immoo ni ulfaata kanaaf abboonni keenya egaa yeroo abboonni sinodosii oromiyaa fi sabaaf sablammootaa muudaman.
abbaa keenya eebbifamuu Abuna Iyyaasuu qeellam Wallaggaatiif Dambidolloo, abbaa keenya eebbifamuu Abuna Gabriel lixa Wallaggaa achitti nu muudani. Egaa Abuna Rufaa'el immoo gonkumaa Wallaggan gadhiisuu jechaaru. Gaachi dhadhaa kana barannatti fakkaate hin beekoni. Egaa maaliif jennaan Wallaggootuma jiran iyyuu gaa gadhiisuun barbaadu. Kan yeroo isin hin jedhu gimbiis qeellamis hin gadhiisuu jedhan. Durriyyee bitanii durriyyee dhaaballii kaffalanii karaa dhaan akka marsan baasii kireeffatanii egaa dudduuba maatiiwwan Waaqayyoo karaa TikTok karaa YouTube pilaatformii sooshaal miidiyaa jiru hundaan kan isin agartan duuba waa hedduutu jira. Kunis maalidha? Namoota garaagaraa qabu isaanii egaa harka lafa jalaan nama hedduu qopheessu shaantaatti qarshii baatanii deemu bakka deeman maratti qarshii kennu. Kanaaf gara gidaamitti naannoo samoona kana wantoota ta'a ture gidaamittan isaan dubbatan egaa amma viidiyoo isaa seeraan ilaallee wantoota baay'ee waan keessaa baasnuuf durriyyee bitatanii waan garaagaraa harka lafa jala kennanii waa qopheessanii uummanni na simatee jedhu. Bakka deeman maratti uffata barattoota dilbataa uffatee kan isaan simatu yoo baay'ate nama shan uummanni gonkumaan jiru. Kanaaf iyyuu namni kan barbaadu qeellan Wallaggaa keessatti eebbifamuu Abuna Iyyaasuu qofaadha. Lixa Wallaggaatti eebbifamuu Abuna Gabriel qofaadha. Uummanni kiristaanaa kan beekan, uummanni Ortodoksii Tawaahidoo Wallagga keessa jiran kana barbaadan isaan kana qofaadha. Abuna Rufaa'el garuu humnaan na fudhadhaa jechaa jiru jechaadha. Uummata kanaan humnumaan na fudhadhu jechaa jiru. Fakkeenyaaf Abuna Rufaa'el yeroo achi turanitti kan isaan uummata kana hojjetan jedhamu yoo jiraate tokkoffaa daaqonootaa fi luboota achi jiru abaaruu. Maal jedhanii yoo isin afaan Oromoodhaan qaddastan yoo afaan Oromoodhaan isin tajaajiltan yookaan immoo qiddaasee illee seentan isin abaareera isin awaggazeera jechuudha hojii isaan hojjetan. Abuna Gabriiloo Lixa Wallaggaatti maal hojjetan? Kiristoos duuka buutotaaf hafuura qulqulluudhaan isaan guutee deemaa barsiisaa warra hin amanne warra sagalee Waaqayyoo hin beekne amansiisaa barsiisaa cuubaa duuka buutota koo taasisaa jedhee afaan 72 ol akka dubbatan hafuura qulqulluudhaan kan isaan gargaaree addunyaatti facaase. Afaan hedduudhaan akka barataniif Abuna Rufaa'el afaan Oromoodhaan hin qaddasiinaasa jedhanii abaaran Abuna Gabriel immoo siniikeeraa jedhanii nama miti dhugaan siniin jedhan Waaqayyo miti namni kan jibbu hojii jibba Abuna Rufaa'el hojjetan uummata sunirraa hiikanii tajaajila isaanii akka tajaajilan godhan wangeelli akka babal'atu godhan hubadha kana taasisan Abuna Rufaa'el. Kana biraa miti hojii isaan biraa hojjetan hedduu kaasuu ni dandeenya. Garuu kan nama jibbisiisu keessaa inni tokko afaan Oromoodhaan yoo qaddastan jedhanii uummata awaggazaniiru tajaajiltoota. Kanaaf iyyuu har'a immoo yeroon jijjiiramutti akka barbaaddan afaan keessan tajaajila Oromummaadhaaf nu caala qabsaa'u hin jiru jedhu. Maaliif kaleessa afaan Oromoo awwaaltarree? Viidiyoon kun isaan biraa akka ga'u quban qaba. Jaleen isaan hedduu waan jiruuf jechaadha. Itti na agarsiisaa sirriitti. Kaleessa awaggazdanii har'a maaliif ifa baasu barbaaddan? Kanaaf iyyuu ammas uummanni Wallaggaa kana beeku eebbifamoo Abuna Gabriel, eebbifamoo Abuna Iyyaasuu qeellan Wallaggaa fi Gimbiitti kan beekan kana qofaadha. Egaa kana malee viidiyoo isaan samoona hojjechaa turan egaa viidiyoos qabatanii egaa miidiyaa qabatanii deemu girgirriidhaaf jechaadha namni nafaana jira jedhanii mul'isuuf Abuna Rufaa'el kaameraa qabataniiti kan isaan socho'anii. Egaa samoona kan isaan haasaa turan keessaa viidiyoo kana laallee wajjin irratti haasofna jechaadha. Sirriitti na hubadhaa daraa Waaqayyo viidiyoo kana sirriitti na hubadhaa waan kana keessaa baasun amma ajaa'iba baasna kana keessaa kanaaf gara viidiyootti. Sanitti mamee paappaasiin beekii abbaa Rufaa'eliidha. Daani'eel kan jedhamu Gabriel kan jedhamu sinoodosiin hin beeku bayitii simat jedhame qajeelfama caffeetti itti kenname kunoo dhugnee si deemu. Argitani
Ajaiba. Ummanni keenya baay'ee arjaadha yeroo tokko tokko. Isaan kunillee egaa viidiyoo kanarratti akka argitan osoo ummanni hundi yaa'ee egaa qeerroon kun qofti maaliyaa? Mee shamarran 10 ol yookaan shamarran 20 as keessaa naa lakkaa'a. Harmoolii 20 ta'an naa lakkaa'a. Ummanni Wallaggaa amantaa isaatti baay'ee cimaadha. Isinittiin himaa. Inni kiristaanis, inni pirootestaantiinis, inni musliimnis, inni kaatoolikis cimaadha amantii isaatiin. Haa ta'uuti abuuna Rufaa'el gaafa dhufu waltajjii kana jalatti walitti guuraniiti malee gibbii sun keessa hin jiru. Osoo abuuna Iyyaasuu fi abuuna Gabri'eel ta'e bakki dhaabbatanuu hin jiru. Ummanni waan jaalatu fiyyaa. Kanammoo baasiidhaan waxxaatii egaa dargaggeessa walitti kan qabatedha. Amma asirraa kana kaasuu barbaade miti ani isinittiin himaa. Sirriitti naa hubadha ammas. Viidiyoo kanarratti egaa abuuna Gabri'eel abuuna Daani'eel hin beeku hubadha jedhee siinodoosiin paappaasii kee ba'isi madhodhee siniin yaasee anaan kan na ergee abuuna Daani'eeliin hin beeku abuuna Gabri'eeliin hin beeku jedhe siinodoosiin jedhe tokko naa qabadha asitti. Abuuna Gabri'eeli paappaasii Lixa Wallaggaati kan siinodoosii Oromiyaan muudaman. Abuuna Daani'eel dura abuuna Raaguweel jedhamanii paappaasii siinodoosii Oromiyaatiin muudaman. Sanbooda abuuna Daani'eel jedhamanii siinodoosii Itoophiyaatiin kan muudamanidha jechaadha. Siinodoosii Itoophiyaatiin kan muudamanidha lammata jechaadha. Lammata muudamanii Lixa Wallaggaatti kan ergamanidha jechaadha. Ummanni Wallaggaa simatee kabajaan nuti paappaasiin keenya abuuna Gabri'eelidha. Abbaa qabna, abbaa keenya eeggannaa, nagaan galaa jedhanii kabajaan kan gaggeessanidha jechaadha. Amma immoo siinodoosiin Itoophiyaa immoo abuuna Daani'eel kanaan ni beeka. Siinodoosiin Itoophiyaa hin beeku, abuuna Daani'eel hin beeku jedhee ana malee jedhanii isa siinodoosiin Itoophiyaa argees immoo isuma ofii isaanii wajjin ta'anii namicha kana achi ergan kana immoo hin beeku jechaa ilaala qabadha ammas. Daani'eel kun amma miseensa siinodoosii Itoophiyaati. Abuuna Daani'eel. Miseensa abuuna Rufaa'el faati. Garuu abuuna Rufaa'el immoo sayyuu hin beeku godhee isaarraayyuu aangoo fudhachuu barbaada. Abuuna Gabri'eel Liisaa isaan hin keenye. Abuunuma Daani'eel kanarraayyuu miseensa siinodoosii Itoophiyaa kanarraayyuu aangoo kana butachuu barbaada jechaadha gimbiirraa. Argitanii ummanni gimbii immoo abuuna Gabri'eeliin eegaa jira. Kana malee lammata immoo caffeetu na ergee jedha. Caffeen Oromiyaa erga yoomiitii paappaasii erguu jalqabe. Ilaala maqaa caffee Oromiyaas hin balleessina abuuna Rufaa'el. Kun wanjala guddaadha. Caffeen Oromiyaa gonkumaa paappaasii waa'ee amantaa keessa suuf hin gashuu paappaasii isin ergu. Gonkumaa jechaadha. Waa'ee paappaasii caffee Oromiyaa ni ilaallatu. Kan ergu mana amantaa Ortodoksii Tewaayidooti. Bakka gara garaatti kan ergu jechaadha. Kanaafiyyuu caffeen na ergee saajinfaa gaafadha. Maal amma kana hunda odeessuun? Saajinfaa maaltu ilaallata waa'ee caffee Oromiyaa? Waa'ee paappaasii? Saajinfaa nageenya biyyaa eegsisuudha. Akka. Kanaaf isin immoo dargaggeessa walitti qabattanii dhuftanii waltajjii jalatti walitti uggurtanii namni waltajjii qofarra jira. Haala kanaan egaa wanta xinnoodhaan uummata goyyoomsuuf minxaafii waan garaagaraa qabattanii jechaadha. Har'a asiin minxaafii yoo bittan isin immoo egaa gatii soofaa fudhachuu dandeessu waan ta'eef rakkinaan qabu. Kanaafiyyuu haala kanaan jechaadha wanta akkanaa gonkumaan danda'amu. Caffiin Oromiyaa waa'ee siinodoosii yookaan waa'ee paappaasii keessa hin galu jechaadha. Amantaa keessa hin galan isaan. Meettaafuuf. Isheen kaan eegee keessa baatee paappaasiin kee kana gimbitu Daani'eel maaliif akka hin uummata fakkaate dhufu. Gatii kanaatiif ijoollee koo amma deebi'e nan dhufaashin. Gaafa deebi'u amma as bulee beeta kiristiyaanii baadiyyaa jettu sassaabee. Qajeelfama kennee sirreessee sin hin deema. Kaateraalii kan hin godhe ana miti. Maqdasiinsa minxaafiin qabu ture. Minxaafii fidee Takila Hayimaanooti asini bineera. Minxaaficha suurachuu dandeessu beeta maqdasiitti naafa. Kana jechuun Oromummaa otee lucaalaa kan falmatu jiru. Saba Oromoodhaaf qabsoo kan babbalaa jirru nuu beektu miti. Araat kiiloo irratti
አራት ኪሎ ረቲ አምስት ኪሎ ረቲ ሶስት ሳንከን አረምሱ ሚዲያ ባን ወከን አረምሱ አባሩ ፋይኒ ማሪ ወለጋ ቁጥቁሉ ዳይሬንዱ በጤ አምስ ወለጋ ቁጥቁሉ ዳ አባሳ ጃለታ አባሳ ተበጃ ኤጋ አስረቲ ሞጋ ኦሮሙማ ዮቴ ስንጫላ ከንፈልመቱን ጅሩ ወጀረና ቡና ረፋይል ኦሮሙማ ዮቴ ስንጫላ ከናዋሉ ጎንኮማን ጅሩ meeni dubbatum afaan oromoo raayyoo qaddastan jettanii awaggasdaniitti uummata wallagga akka afaan oromoodhaan tajaajille akka afaan oromoodhaan hin qaddasne awaggasdaniitti asirratti immoo gaa erga uummanni of baree amantaa isaatiif falmate waan hundi jijjiirame egaa laphee dhiibdanii kana jechuu kootiif dhiifama oromummaadhaaf dhugaan siniin jira ani akka kootti paappaasii mana kiristaana ortodoksii ta'anii arguurra du'uu kannaaf wayyu tokko isinidha. Sababbiisaa addunyaa kanarratti mana kiristaanaa kana kan gadi qabe kan gadi qice tokko isinidha jechaadha. Maaliin isiniin muudama koottaa muudamaa jettanii paappaasii si godhaa paappaasii akka taatuuf ani si filadhe jettanii gubboo kanirraa fudhachuuf kaatan. Aranii dubbatu miti. Viidiyoo isaarratti isin hojjadheera. Gubboodhaan manni kiristaanaa keenya waa'ee gubboo ni barsiisti gubboosa addunyaatti jibbinuyyuu manni amantaa keenya waa'ee gubboo akka malee jibbiti gubboo akka malee egaa balaaleffatti isin garuu gubboo kanaan paappaasii akka muudamu argitanii kana hojjechaa turtani kanaafiyyuu ammammoo oromummaa kan nu caala qabsaa hin jiru jechaa jirtu. Oromummaa awwaalaa turtan uummata abaaraa turtan akka afaan oromoodhaan qaddafamne gochaa turtan araat kiilottis qabsaa turree jettan araat kiilootti immoo maaltu isin qabsoofsisa seerri kana sirriitti ilaallu qaba araat kiilootti maal qabsaa akka jirtan nuufiyyuu egaan beeknu nuti araat kiilottis oromummaadhaaf qabsaa jirraa jettan isin abbaa amantaati maal qabsooftu araat kiilootti araat kiiloo kan nuti beeknu teessoo mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa Itoophiyaati. Isa isaaniif dhiisna nuti waa'ee amantaa keenyaati isin kan ilaallatu wanta mana kiristaanaa keessa jiru waa'ee araat kiiloo miti kanaafuu araat kiiloodhaa maal qabsooftu araat kiiloodhaa maal fuutu araat kiilootti qabsoo isin gaggeessitan maalidha isin poolotii keenyaa miti isin aktiivistii paartii tokko faarsu paartii tokko maqaa balleessu miti amma akka nu beeknutti jechaa dhagaa. Tarii dudduuba waan isin hojjettan waan hin beekneef jechaadha. Kanaaf araat kiiloodhaa maal gootu? Ammis kiilootti maal qabsooftanii bu'aa nuu buustan? Egaa ammis kiiloo yoo jedhame immoo gaa xaqlaa beeta kennatiidha gaa mana lubummaa waliigalaa mana kiristaana ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa waan ta'eef achitti immoo gaa qabsaa jirraattan. Mee isin qabsooftanii uummata kanaaf qabsoo keessan keessatti bu'aa isin buustan lafa nuu ga'a. Uummata kiristaanaa tajaajiltoota lubaaf daaqoonii abaaruudha qabsoon. Gubboodhaan paappaasii isin muudisiisa jechuudha. Rakkinni mana kiristaana meeqa osoo jiru abbaa amantaa tokkorraa wanta hin eeggamne haasa'uudha. Moo qabsoon isin mana kiristaanaatiif ammis kiilootti qabsooftan maalidha? Kanaafiyyuu abbaan amantaa tokko akka abbaa amantaa yoo ta'e isaaf gaariidha waan ta'eef abbaa keenya nuti ijoolleen keessa warri isinii gadi warri beekumsa takka hin qabne isinitti himaa jirra dogongora keessan jechaadha. Akka mana kiristaana ortodoksii tawaahidootti waan baay'ee sirreessuu qabdu. Kana malee uummanni wallaggaa immoo paappaasii isaan eebbisu paappaasii isaanitti dhiyaatee rakkina isaanii furuuf abuna Iyyaasuu fi abuna Gabriel waan qabuuf egaa uummata wallaggaa irraas akka buutan siniin jenna. Mee itti hafuuf nu viidiyoo kana. Ammas wallaggaan qulqulluudha. Abbaasaa jaallata. Abbaasaa kabaja. Uummanni kun uummata kabajummaadha. Oromummaa keenya dhaabbisna. Afaan keessaniin tajaajila. Maal jedhuu abbaa Rufaa'el gaafa dhufu afaan Oromoo kaamsu. Afaan keessaniin tajaajila. Afaan keessaniin qaddasaa. Afaan keessaniin sabbakaa. Afaan keessaniin. Amma maal dubbachaa jirranu milifaadha. Qooqa keenyaan diriiriin qabnu ilmaa Oromooti ijoollee abbaa gadaadha. Seenaa keenya aadaa keenya kan beeknudha. Gatii kanaatiif jabadha.
ባየን አጃይቤት ሩጋዋቀ ዩት ዲፈበራጎራ ባየን አጃይቤቲ ማሊፍ ዮጀተዲ ዋንካና አርጉንኮ ቶኮ ባይ ነገዲ ሲሰሩ ጋንስሪ ጀላ ኡመኒ ወለጋ ኢስንቲም ታኒምቲ ኦሶ ለፍቲኩን ገረገረዩ አፋንሳቲን ተጃጀላ ዱጋንስኒ እንጀራ ኢስን ጀተኒምቲ አፋንሳቲን ተጃጀላ ጅራ ተጃጅል መነግርስታናት ኡልፋቱን ጉዳን ኡልፋቱ ኮንጀደሙ ቶርቤዱ ኩቢቲ ቶርቤዱ ኩቢዩ አፋኖ ሮሞቲን ፍቴሮ ማን ወለጋ ገለኒ ዋቀዩ ፋቶ ዱጋንስኒ እንጀራ ቶርቤዱ ኩቢዩ አፋኖ ሮሞዳን ኪታብኒ ቁልቁሉ ከኩሃረ ቅዳሴ ኬሰት ዱቢፈሞ ፋኖ ሮሞዳን ወልዳ ዱከ ቡቶታ ዋቀዮ ኡልፊነሳኑ ፋኪን ከነረ አጉዲሱ ኢጀዲና ጀላኑ ፋባሱ ወልዳኒ ዱከ ቡቶታ ሶጂ ጉዳ ውጀቻ ጅሩ አቦኒ ኬኛ ቶኮ ቶኮስ ሆጂ ቦንሳ ውጀቻ ጅሩ ግብረ ህማማቲ ሂኩዳን ኪታቦሌ ገረገራ አፋን ኦሮሞቲ ኩዳን ዋን ጉዳኑ ወጀቻርቱ ኡልፋዳ ከበጀማ ዋቀዩ ስና ኤቢሱ ከናፍ አቡነ ሩፋይልሞ ኑትጆሌ አባ ገዳቲ አከሰከሲ እንሶቢና አፉረ ቁልቁሉን ጎዮም ሲና ዋቀዮ ኬሰ ኬሰን ቤግ ከነረ ዱበችን በርባረን ዱጋን ስንንጀራ ከራፍዩ የጋማቲ ክርስቶስ ኢሲኒላላ ከነ አደባ ፈዳ ከናፍ ኢትፉፍነ ኩታቶኮ ለመሰድ ጀኔት ዴምና አማፍ ኤጋ ኡመኒ ወለጋ ከንበርባዶ አቦተ ነጋ አቦተ ሳኒት ዲያተኒ ተጃጅላ ቱረን አባ ኢያሱፍ አባ ገብርኤልላ ከናፍዩ ኡመኒ ወለጋ ክርስቲያኑ ማኪሰኒን ጭማ ስሪቲ ጭምተኒቱ ፈኬኛ አዱኛ ፍታተኒቱ ኡመኒ ክርስቲያና ሁንዱም ትኬሰል ጭማ ዳበዳ ኡመተ ብየኪሰኒፍ ከዳዳ ብየኪሰኒፍ ዳበዳ አመንታ ኪሰኒፍ አቦተ ኪሰኒፍ ከዳዳ ነጌኝ ጃለላፍ በከኪና ከናፊዩ ዋቀዩስ ከንጃለቱ ከነዳ ገለቶ ማልፋዳ ሼርና ጎዳ ከበጀማ ገለኒ ዋቀዩ ፋተው ኤቢፈማ